Egaa akkuma beekamu jijjiirraa maallaqaa yookaan oolmaa sharafaa karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa yookaan hawalaa isa jedhamuun guyyaa hundayyuu biyyoota 20 qabadhee dhufa. Akkasuma guyyaa har'aarree biyyoota 20 qabadhee dhufeen jira jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin guyyaa har'aa immoo baankii gajareen jechuudha. Akkuma beekamu baankii gajareen qabadhee dhufa. Guyyaa har'aa immoo baankii dashaniin biyyoota 6 qabadhee dhufeetiin jira jechuudha. Salphumatti karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa biyyoota 20 karaa baankiitiin baankota keessa immoo baankii dashaniin biyyoota 6 qabadhee dhufeen jira jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota maamiloota koo nagaa waaqayyo isin dhageenye nagaan waaqayyo manaa fi kallattii jirtanitti isiniif haa ta'u. Warroonni mana kanaaf haaraa taatan noora manni kun mana keessanii chaanala kana sabiskiraayib sheer laayik gochuun gara maatii keenyatti dabalamaa isiniin jenna. Warroonni mana kanaaf immoo maatii taatan sheer laayik gochuun viidiyoo kana hanga dhumaatti caqasaa isiniin jedha. Viidiyoon kun gabaabaadha jechuudha. Keessattuu immoo warroota gara biyya keenyatti maallaqa isaanii ergatanii fi faayidaa guddaa qaba jedheen guyyaa hundayyuu qabadheen dhufeen jira jechuudha. Karaa ethio.market.com ta'e karaa baankiitiin jechaadha. Karaa ethio.market.com keessattuu daldalaa nu ergee meeqa hin dabale immoo hin qannase jechuudha. Salphumatti viidiyoo kiyya keessaa argachuun hin danda'ama jechuudha. Karaa baankiitiin illee akkasuma karaa baankiitiin illee baruun hin danda'ama jechuudha. Salphumatti guyyaa har'aa baankii dashanii yoo ergattan jechaadha. Maallaqa keessanii tokko isaan dubbada waan ta'eef sin hammuma qabdessanii baay'ifattu jechuudha. 2,000, 3,000, 4,000 yoo ergattanii ani tokko isaan dubbada waan ta'eef hammuma qabdessanii baay'ifattu jechuudha. Karaa ethio.market.com illee tokko isaan dubbada waan ta'eef sin hammuma qabdessanii hammuma ergattanii baay'ifattu jechuudha. Asirratti immoo ethio.market dhaabbataa miti jechuudha. ethio.market akka baankii miti. Baankiin guyyaa 2 guyyaa 3 torbe tokkotti jijjiiramuu danda'a yookaan geeddaramuu danda'a jechuudha. ethio.market garuu ganamaaf galgalayyuu garaagarummaa qaba. Utuma isaan onlaayinii irra jiraniyyuu hin geeddaramaa jechuudha. Dhaabbataa miti ethio.market dhaabbataa miti akka baankii miti jechuudha. Salphumatti garaagarummaa isaanii kanaa jechuudha. Garaagarummaa baankii fi kan ethio.market jechuudha. ethio.market utuma isaan onlaayinii irra jiraniyyuu jijjiirama. Guyyaatti yeroo 5-6 jijjiiramuu danda'a. Baankiin garuu akkuma jedhe guyyaa 2 guyyaa 3 torbe tokkorree turuu danda'a jechuudha. Otuma hin geeddaramini jechuudha. Salphumatti garaagarummaa guddaa qabu jechuudha. Egaa akkuma beekamu kan ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa guyyaa har'aa qannasee jira jechuudha. Biyyoon hundumtuu qaqannasee jira. Xinnaatu malee biyyoon hundumtuu qaqannasanii jiru jechuudha. Saantiiba 10 qannasee jira, 15 qannasee jira, 4 qannasee jira. Salphumatti ethio.market guyyaa har'aa qannasee jira jechuudha. Guyyaa dheengaddaarree qannasee ture, guyyaa kalee immoo dabalee ture, guyyaa har'aa immoo qannasee jira jechuudha. Salphumatti biyyoota 20 qabadhee keessa naannoo biyyoonni 17 qannasanii jiru jechuudha. Biyyoonni kun immoo akkuma kaleetti jiru jechuudha. Naannoo biyyoota 3 immoo akkuma kaleetti jiru. Biyyoonni kun garuu qannasanii jiru jechuudha. Biyyoonni 17 guyyaa har'aa qannasanii jiru jechuudha. Karaa baankiin immoo baankiin dabalatuma jira. Akkuma beekamu guyyaa kalee baankii daldala Itoophiyaa yookaan nigdi baankiitii har'a immoo baankii gajareen baankii dashanii jechaadha. Egaa hamma guyyaa hundayyuu akkuma beekamu Ameerikaa doolaarri irraa hin ka'a guyyaa har'aarree akkasuma Ameerikaa doolaarri irraa hin ka'a jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa har'aa karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa birii 100 fi birii 86 fi saantiba 67 jechuudha. Guyyaa har'aa naannoo saantiba 10 wayii qannasee jira jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko jechaadha. Akkasuma immoo Ameerikaa doolaariin guyyaa har'aa karaa baankiitiin jechaadha. Akkuma beekamu immoo baankii dashanii birii 100 fi birii 51 fi saantiba 64 jechuudha. Kadichaanu Kanaadaadha. Kanaadaa doolaariin tokko karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa birii 100 fi birii 35 fi saantiba 93. Akkasuma Kanaadaa doolaariin tokko karaa baankiitiin baankii dashanii guyyaa har'aa birii 100 fi birii 9 fi saantiba 74. Awustiraaliyaa doolaariin tokko karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa birii 100 fi birii 24 fi saantiba 95. Kan ittaan hoomarri haalli tokko karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa birii 4 fi birii 85 fi saantiba 38. Duubaay dirhaamiin tokko karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa birii 50 fi saantiba 82. Akkasuma Duubaay dirhaamiin karaa baankiitiin baankii dashaniin birii 41 fi saantiba 37. Saawud Arabiyaa riyaalii tokko karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa birii 49 fi saantiba 77. Akkasuma Saawud Arabiyaa riyaalii karaa baankiitiin baankii dashanii birii 40 fi saantiba 51. Kan ittaan Kuweet dinaarri tokko karaa ethio.market.com yookaan gabaa gurraachaa birii 600 fi birii
torbaa fi saantiba 37 jechuudha. Kuweet birrii mootii biriiti jechuudha. Birrii tokkoffaan akka kuweet birrii kuweet jechuudha. Tokkoffaan akka biritti jijjiirrannaa yookaan sharafannaan baankii biriin kuweetii baay'ee guddaadha jechuudha. Biriin kuweet irree guyyaa har'aa qannasee jira jechuudha. Naannoo saantiba 30 wayii qannasee jira jechuudha. Qannasee salphumatti guyyaa har'aa itoo bilaak maarkeetti qannasee jira jechuudha. Kan ittaan baareen diinaarri tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 400 fi birrii 94 fi saantiba 70. Chaayinaa yawwaaniin tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 26 fi saantiba 69. Joordaan diinaarri tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 200 fi birrii 63 fi saantiba 28. Kan ittaan paawundiidha. Paawundi sterlingiin tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 200 fi birrii 51 fi saantiba 33. Akkasuma paawundi sterlingiin karaa baankiitiin baankii dashanii jechaadha. Birrii 200 fi birrii 4 fi saantiba 72. Kan ittaan yuuroon tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachii birrii 200 fi birrii 18 fi saantiba 82. Akkasuma immoo yuuroon tokko karaa baankiitiin baankii dashaniin birrii 100 fi birrii 75 fi saantiba 91. Iswiis firaankiin tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 200 fi birrii 35 fi saantiba 66. Koronnaan tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 20 fi saantiba 24. Turkii liireen tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 4 fi saantiba 33. Kan ittaan Ijipshaan paawundiidha yookaan birriin Ijiptii tokko jechuudha. Birrii 3 fi saantiba 93. Yemen rihaalli tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachan 0 saantiba 78. Israa'el shekeliin tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachan birrii 58 fi saantiba 57 jechuudha. Birriin Israa'el irree guyyaa har'aa qannasee jira jechuudha. Kan ittaan Hindiyaa ruupeedha. Hindiyaa ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii birrii 2 fi saantiba 07. Paakistaan ruupeen tokko karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachan 0 saantiba 66 sharafachaa oolan yookaan jijjiirrachaa oolanii jiru jechuudha. Salphumatti karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa guraachanii biyyoonni 20 kana fakkaataa jechuudha. Kana jijjiirrachaa oolan yookaan sharafachaa oolanii jiru jechuudha. Akkasuma karaa baankiitiin illee guyyaa irraa akkuma jedhe immoo baankota keessaa akkuma jedhe baankii dashaniin immoo biyyoonni 6 kana fakkaatu jechuudha. Egaa kan biraa immoo kanaan jechuu barbaadu jechaadha. Guyyaa hundayyuu nan dubbadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneen jirtan jechuudha. Fakkeenyaaf birriin biyya Joordaanii diinaara jedhama. Warroonni mana madaabii jirtan immoo diinaara biyya sanii osoo hin taane doolaarii fudhattu jechuudha. Akkasuma jechuudha. Beerut irree jechuudha. Beerut yookaan Libneen irree birriin biyya sanii paawundii jedhama. Paawundiin Beerut yookaan Libneen baay'ee xiqqoodha. Paawundota keessaa baay'ee xiqqoodha. Akka birrii Yemenii, akka birrii Paakistaaniiti jechuudha. Baay'ee xiqqoodha. Birrii Itoophiyaatiin gadi jechuudha. Salphumatti birriin biyya Beerutii birrii Itoophiyaatiin gadi. Baay'ee xiqqoodha jechuudha. Kanaafuu isinillee doolaarii fudhattu jechuudha. Doolaariin immoo baay'eetu jira. Fakkeenyaaf asirratti doolaarota 3 maqaa dha'ee jira jechuudha. Ameerikaa doolaarii, Kanaadaa doolaarii, Awustiraaliyaa doolaarii jedhee kanan jira jechuudha. Haa ta'uyyuu malee ani maqaa hin dha'in doolaariin baay'eedha. Akkuma paawundii baay'een jiru doolaariin irree baay'eetu jiru jechuudha. Haa ta'uyyuu malee doolota kana keessa Ameerikaa doolaariidhaan herreeggattu yookaan sasaabbattu jechuudha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneenii jettanii jirtanii jechuudha. Fakkeenyaaf karaa itoo bilaak maarkeetti.com yookaan gabaa gurraacha yoo ergatan jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneenii birrii 100 fi birrii 86 fi saantiba 67 jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa irraa kan ta'a waan ta'eef kanaan herreeggattu jechuudha. Yoo immoo karaa baankiitiin ergatan akkuma jedhe baankota keessa immoo guyyaa irraa baankii dashan immoo yoo ergatan jechaadha. Warroonni Joordaanii fi Beerut yookaan Libneenii jirtanii jechuudha. Ameerikaa doolaariin tokko guyyaa irraa karaa baankii dashanii jechaadha. Birrii 100 fi birrii 51 fi saantiba 64 jechuudha. Kanaan herreeggatu yookaan sasaabbattu malee salphumatti birrii biyya sanaan ta'u jechuudha. Akkuma jedhe warroonni Joordaan jirtanii diinaara biyya sanii miti jechuudha. Beerut yookaan Libneen immoo paawundii biyya sanaa miti jechuudha. Salphumatti Ameerikaa doolaariidhaan herreeggatu yookaan sasaabbattu jechuudha. Asirratti birriin Joordaanii jechuudha. Diinaarri Joordaanii
Ameerikaa doolaarii hin caala. Ameerikaa doolaarii hin caala. Birii Joordaantu caala jechuudha. Ameerikaa doolaarii jechuudha. Haa ta'uyyuu malee waliigaltee daldaloota keenyaa fi kan biyya saniiti waan ta'eef birii mana waliigalanii doolaariidha jechuudha. Doolota keessa immoo Ameerikaa doolaariidha jechuudha. Salphumatti Ameerikaa doolaariidha jechuudha. Birii biyya sanii osoo hin taane Ameerikaa doolaariidhaan irra eeggattu jechuudha. Egaa gabaabumatti viidiyoon kanarraa kana fakkaata. Viidiyoo birootiin hanga walitti deemnutti nagaa ta'a.